Inni inshaallah misaala tokko finnee san irratti haasawaa turre jechuudha. Mustaciddiin jamaa qophoytanii inshaallah eegallu. Yaa. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كان معلم العراف في أمثلة الأجرومية الرقية مكفر جرة يادته Guyyaa torbaffaa. Guyyaa torbaffaa jirra. Ayyoo. Tamaam. Guyyaa torbaffaadha. Torbaan keenya jechuudha, alhamdulillah. Guyyaa kaleessa wanni nuti qaraane baabul icraabi. Icraaba jechuun ibsuu yookaa jirjiiruu jennaan. الإعراب إعراب جتان هو تغيير إني سنجرجيرو أواخر بود الكلمة جتشوانيتي jecha kana gama booddaa jirjiiru jechuudha. Harakkoolee isaa irraa jirjiiru. Maaliif jirjiiran jennaan, liikhtilaafi alcawaamili, dalaydoolee waa wal dhabduuf jecha, addaakhilati, dalayduun sun seentuu kataate, calayhaa, kalimaa san irratti. Warra kalimaa sanii walitti seenutu kalimaa itti seenu san waa irratti dalagaa jechuudha. Lafdan aw taqdiira, jirjiiramiinsi kalimaa kanaa dhumti isaa harakaan dhumaa ka irraa jirjiiramtu lafzan, lafziidhaan, aw taqdiira, yookaawu niyyaadhaan jechuudha. Yani kalimaan tun yeroo jecha tokko irratti seentu ma'anaa wahii ibsuudhaaf seenti. Awaakira kalimaadhaa kana jecha gama duubaatii itti fidaniiti irratti naqan. Jecha kana jechuudha, kalima waan jedhamu kana, kalima waan jedhamu kana jecha biraa itti naqna jechuudha. Jechi biraa kan itti naqnu kun, kan itti finnu kun, duubaan itti finnu kun dalayduu jedhamti. Dalayduun tun yeroo irratti seentu kalimaa tana jirjiirti. Lafzi isiidha yookaan taqdiira isiidha. Lafzi jechuun waan afaaniin dubbatanii mul'atu jechuudha. Taqdiira jechuun yookaan waan niyyatan jechuudha. Yookaan lafziidhaan raf'ii irratti agarreet, nasbii irratti agarreet, jarrii irratti agarra, lafzi isaa jirjiirti. Lafzii kalimaa sanirraa jirjiirti. Yookaan ammoo ma'anaa isaa jirjiirti, waan nuti hin agarre jechuudha. Waan nuti hin agarre. Waan nuti hin agarre. Fakkeenya sanii aw taqdiiran jechuun niyyaa, waan namni niyyatu garaa keessatti jechuudha. Jirjiirraa kana garuma keessatti argan. Ka zaahiraan afaaniin dubbatanii jirjiiran osoo hin ta'in jechuudha. Dura ka zaahiraan jirjiiramu akkuma kalee dubbanne, ra'aytu Muhammadan oguu jenne Muhammadii kana laalla. Marartu bi Muhammadin oguu jennes Muhammadii kana laalla. Dhagaa ustaaz, sagaleen keessan xiqqoo ciccita. Sagaleen keessan ciccita. Sagaleen ciccita. Bismillah. Allahumma yassir. Bareedaadhaan dhagama amma. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. Icraaba jechaan tagyiiru jirjiirinsa awaakhiri booddee alkalimi jechaati. Maaliif jirjiran jennaan liikhtilaafi wal dhabu alcawaamili dalaydooleetiif jecha addaakhilati dalayduun sun seentuu kataate calayhaa kalimaa san irratti seentuu kataate jedhe. Kalimaa san irratti dalayduun sun seentuu kataate. Hadara Muhammadun jenna. Dalayduun sun hadaraa kan amma. Muhammaduun kun ammoo kalimaa hadaraan sun itti dhufte. Ra'aytu Muhammadan jenna. Dalayduun ra'aytuu kana. Muhammadanin booda kun ammoo kalimaa ra'aytuun kun itti dhufe jechuudha. Marartu bi Muhammadin jenna. Marartuun kun inni kun caamila yookaa dalayduu Muhammadiin kun ammoo ka dalayduun tun itti dhufte jechuudha. Kuni dalayduu hogguu ta'e ka itti dhufe kun dalayduu hogguu ta'e Muhammadiin kun maal ta'a? Ka irratti dalaguun godhame kalimaa dalagaan irratti godhame jedhama. Dalagaatamtu irratti godhame yeroo garii Muhammadan jennee nasbii goona yeroo garii Muhammadin jennee kisraa goona yeroo garii Muhammadun jennee kisraa goona. Amma zaahiraani lafziidhaan hogguu jennu dubbiidhaan jechuudha. Lafzan dubbiidhaan ka jirjiiramu jechuudha dubbatanii afaaniin ka jirjiiran Muhammadan Muhammadin kisratanii jirjiirre Muhammadun dubbatanii jirjiirre afaanumaan dubbannee jechuudha. Dhuma harakaa isaa kan afaanumaan dubbannee yeroo kan fatatanii yeroo kan kisratanii yeroo kan dubbatanii jirjiirre. Isinii galansa yaa. Aw taqdiiran jechuun ammoo niyyaadhaan jirjiiru jechuudha. Jechoota kalimaa quboolee jirjiiruu osoo hin ta'in harakaa jecha dhumaatirra jirtu jirjiiruu jechuudha. Sababa jechi boodaa dhufu sun wal dhabuuf jecha Muhammaduma tokkicha kana waa meeqa itti dhufe? Hadaraan itti dhufeet, marartuun itti dhufeet, wanni biraa itti dhufe ra'eetuun itti dhufe jechuudha. Aw taqdiira yookaan of keessa niyyatuu niyyaadhaan ka jirjiiramu jechuudha. Ka afaaniin hin dubbanne ka ofuma keessatti niyyama keessatti jirjiiran. Jecha kalimaa qubee yookaan harakaa jechuudha. Harakaa jecha dhumaati irratti dhufu san niyyaadhaan jirjiiru. Yeroo inni rafiidha raf itti jirjiiru niyyuma keessatti yeroo inni nasbii ta'u nasbii jirjiiru yeroo inni kisraa ta'us kisra jirjiiru akkuma kaleessa fakkeessine. Muhammadii kanarraa siinee maqaa nama biroo gadaafinnu jechuudha. Maqaa nama biroo. Muusaa gaffinna akkuma kaleessa sana. Hadara Muusaa yeroo Muhammadii sanii maal ta'e hadaraan kun yani hadaraan kun maal godhe Muhammadii san raf'ii godhate. Hadara Muhammadun jenne. Garuu Muusaa yoo fiddoo hadara Muusaa raf'iin hin mul'atu. Ra'aytu Muhammadan jetta. Muhammad achi dhiisnee Muusaa yoo finnoo ammas maal ta'a? Ra'aytu Muusaa. Muusaan ammallee akkuma isaa kaan hin jirjiiramu. Marartu bi Muhammadin jetta. Muhammadii sana achi oofnee marartu bi Muusaa jenna. Muusaan ammallee akkuma isaa sanatti jira jechuudha. Yeroo Muhammad nasbii ta'us kisraa ta'us dummaa ta'us Muusaan ammoo akkasumatti taa'a. Kanaafuu maal jenna itti niyyannaa jechuudha. Muusaa kan itti niyyanna. Inni harkaa kisraan qeebalu, ka dummaan qeebalu, ka kisraan qeebalu waan hundaa'u hin qeeballeef jecha yeroo silaa raf'ii ta'uu inni qabu amma raf'iidha jennee itti niyyanna. Yeroo nasbii ta'uu inni qabu nasbii jennee itti niyyanna. Yeroo kisraa ta'uu inni qabu kisraa jennee itti niyyanna. Bikka silaa Muhammad nasbii ta'uu sanitti innillee nasbii qeebaluu qaba. Bikka Muhammad kisraa ta'uu sanitti kisraa qeebaluu qaba. Bikka Muhammad dummaa ta'utti innis dummaa qeebaluu qaba jechuudha. Isinii gala fakkeenya kun. Mee eenyutu na fakkeessa waan kana? Aisha sii galee? Ee ustaaz. Mee karoorsi? Fakkeenyaaf wayitii hadara Muhammadun jenne Muhammadun hadaraan tuni Muhammadun harfii tana rakaa akiraan jijjiirte waan siin qeebaltuuf jecha. Ammoo hadara Muusaa jenne akkasumatti Muusaallee ni qeebaltiis asitti. Ra'aytu Muhammadan jenne. La hadara Muhammadun bakka jennetti silaa hadara Muusaa amma hadara Muusaa jenne raffii hin qeeballe nasbi marratti dhiifne jechuudha. Ammoo ni jenne. Musaa harakaa tokkollee hin qeebalu. Musaa akirri isaa alifi harakaa hin qeebalu. Harakaa fatihii, harakaa kisraa, harakaa dummaa hin qeebalu. طيب بكسلا رأيت موسى حضر محمد يوجد محمد قبلام حركات garuu Muusaa yeroo finne bakka sanitti hadara Muusaa oguu jenne harakaa san hin qeebalu. Harakaa san yoo hin qeeballe akkam goona? Itti maal goona jechuudha? Itti qaddarra ustaaz. Itti qaddar itti niyyanna. Keessumatti garuma kee keessatti niyyatte jechuudha. Yeroon kun amma yeroo inni rafii ta'uu jetta jechuudha. Haaya. Ra'aytu Muhammadan oguu jette Muhammad tanwiina fudhata. Garuu ra'aytu Muusaa yeroo jette Muusaan fudhate? Hin fudhanne. Hin fudhanne. Waan hin fudhatiniif maal jechuu qabna? Hukmni isaa silaa akkam ta'uu qaba jenna? Maal fudhachuu qaba? Taqdiira ittiin harakaa. Taqdiira ittiin jenna. Harakaa nasbii fudhachuu qaba jechuudha. Ra'aytu Muhammadan bika jennetti ra'aytu Muusaa yoo jenne akkuma Muhammadiin sun nasbii fudhatetti nasbii fudhachuu qaba. Tayyib. Marartu bi Muhammadin yoo jennu marartu bi Muusaa jennee bika san yoo finne jechuudha. Muhammadiniin kun harakaa maaliif fudhate? Najaat. Marartu bi Muhammadin. Sagaleen kee xiqqoo achi fagaate. Harakaa kasraati. Harakaa kasraa fudhate jechuudha. Haaya marartu bi Muhammadin marartu bi Muusaa hogguu jennu Muusaan koonoo fudhate. Hin fudhanne. Marartu bi Muusaa Muusaan bakkuma isaa jira. Hin fudhanne. Fudhanne. Hin fudhanne jechuudha. Kanaafuu ka fudhachuu didu kan akkam goona? Silaa yeroo raf'ii fudhatan yeroo warri biraa raf'ii fudhatu kan fudhanne yeroo warri biraa nasbii fudhatu kan fudhanne maqaa raf'ii fudhachuu didu maqaa nasbii fudhachuu didu maqaa kisraa fudhachuu didu maal jennaan jechi yeroo gartee raf'ii ta'uu qabaami yeroo garii yeroo nasbii ta'uu qabaami yeroo garii yeroo kisraa ta'uu qabaami jechi kun maqaan kun. Kanaafuu yeroo silaa raf'ii ta'uu qabu san isin raf'ii hin qeebalu yeroo nasbii ta'u kisraa ta'uu qabu kisraa hin qeebalu yeroo dummaa ta'u dummaa hin qeebalu akkam jedhan duuba yeroo dummaa ta'uu qabu san ittuma niyyannaa namni dummaadha jenne takka yeroo nasbii silaa ta'uu qabu kan nasbii qeebaluu didisanillee hoo yeroon tun nasbiidha jenne itti niyyanna yeroo kisraa silaa qeebaluu qabu kan inni kisraan qeeballe hoo yeroo sanis maal jennee niyyannatti kisraa Kasraa ta'uu qaba jenne itti niyyanna. Kisraa ta'uu qaba jenna jechuudha. Inshaallah isinii gala boodarraa inni nuu akkuma ol deemnuun bayaanii dhufu rabbi fedhe. Anwaa'ul i'raabi dabarra amma. Anwaa'ul kalaam findhee anwaa'ul i'raabi. I'raaba kana gosa meeqatti jira? Gosoolee i'raabaa jechuudha. Anwaa'ul i'raab gosoolee i'raabaa. Gosoolee i'raabaa. I'raabni kun gosa qabaa jechuudha. Gosooleen i'raabaa meeqa? I'raaba dubbannee dabarre. I'raaba jechuun taghyiiru awaakhiril kalimi jecha kana gara dhuma isaa jijjiiruu jenna. Haya innummaan kunuu jijjiirraan dhumaa sun i'raaba ka jedhamu kun gosa meeqatti adda bahe ammas? Aqsaamuhu arba'atun i'raabni kun gosti isaa qoonni isaa afuri. I'raabni kun afuruma qoodama. Aqsaamuu qoonni isaa Arba'atun afur. Tokkoffaan rafcuun jaa'a Zaydun. Wanasbun aytan. Wakhafdun marartu bizaydin. وجزم اضرب قل كل اشرب. تمام. أقسامه أربعة. محمد عبد القادر ما الجنة؟ أربعة جنة. مالت أربعة. أقسامه أربعة. قول إرابة أفري جنة. قون إرابة أفر. قون إرابة أفري. رفع سامية شيخ آدم. أي أستاذ. رفع دماته قبا فكين جاء محمد. محمد جاء سن محمد نيسان. محمد نيسان. ذكتمي كرفي قبو. قبي هرب مايدات آخرة محمد دالسن. ما كأكرا جتشو محمد دالسن. ونسب محمد آدم. تدوين تاو قبا أستاذ. دمتين. ونسب. دمتين تاو قبا قبين آخرة با إنسان. دالي محمد دونجا. ونسب نسب رجل ونسب. رسالة نسبي محمد نكجتشو. رفعي مت نسبي يوكا فتحة. فتحة تاو قبا. فتحة ما في فكينيا فتحة جوي. جتوكو فتحة قبو. امتزا. أخالة. أخالة أينو. لام فتحة. أخالة جتيت جبودا. زيد. طيب. وخفض جنة. وخفض نجاة. نجاة جرتو. كسرى توقف فكينيا كسرى دا. فكينيا كسرى. جاء محمد. مررت بمحمد. مررت بمحمد. جاء محمد نوغو جت محمد سمالتو كسرى غودي ون كسرى وا غودو ميقا دبرسنه جرا جچا وا كسرى غودو حرفي وا كسرى غودو جچو. طيب مررت بمحمد. ولما قالت قوني إعرابة أفر جچو رفعي في نسبي بخفضي. إعرابة قوني سامي قوسنجان رفعي نسبي خفضي وجزم جزمي أمس. جزمي يجون سكونة يجون سكونة يجون سكونة. قوني إعرابة رفع ما في نسبي في خفضي أليفتين أن دمتين إن أليفتين أن دمتين أن أليفتين أن كسرتين إن دمتين أن إن أن كجان سنقرتنين. أربعة رفع حضر محمد. ونصب رأيت محمدا. وخفض مررت بمحمد. كرتنيم يما كسرى يجوسنس. وجزم اضرب كل واشرب وجوجن امتساما ليرا سكون سكون يجو كون إرابان كان. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض والجزم. أما كا اسمي دوران كراتا وان تأف قود إرابة أفران كان الرا مكان واني مكا جأمو اسمي واني جأمو ميك الرافو أتا اسمي واني جأمو ميك أفو أتا رفع في نصب في خفض في جزمي دبني كان هند اسمي اني فدتا مكان اسمي دبرسنه فعلي دبرسنه حرفي دبرسنه وان دوبا سيو الرام فتنمو سننقل دوبا سن سر يفزو قبدن. Isin affasiisuun qaba. Maali jennaan akka isinii galuu barbaanna waan ta'eef. وأقسام أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم، فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها. وأقسام كون نساء أربعة أفر: رفع تكة ونصب لما وخفض سدي وجزم سدي أفر، فللأسماء مقولين أفتها من ذلك سنرى قود أفران دبن سنرى مقولين أفتها مال تهذا الرفع رفعين تهذا والنصب نصبين تهذا والخفض خسرانس تهذا ولا جزم فيها سكنا كيسنجر ولا جزم فيها سكنا كيسنجر. مكاني بيتنيز مي مكانا فيدا مكا برني سلا Eeyyan baranne. Maqaan fakkeenyaaf arba. Maqaa baranne. Maqaa fida. محمد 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 محمدا محمد محمد محمدين kun maqaa jechuudha. Maqaa ta'uu maaliin beekta osoo hin jedhan Muhammadii kana maqaa ta'uu maaliin beekta? Harka sadiin kana. Maqaa wanni maqaa ta'uu ittiin beeynu maali? Maqaa tokko maqaa ta'uu wanni ittiin beeynu? Aliin irra jiru. Muhammadun Muhammadan Muhammadin maquma ta'uu maaliin beeyna? Dura wanni maqaa tokko maqa jechuu nama hubachiisu alaamaan maqaadhaa waan tokko maqa jennee kan ittiin beekuu dandeenya. Waa meeqa maqaa beeynaa jenne? Makiyyaa binti Taha Muhammadun jechuun kun maqaadha jedhan. Maqaa ta'uu akkamitti beekta? Mallattoon isaa maali? Dammaa irra jirtu. Dammaa irra jirtu Muhammadun jennee. Dammaa moo dammatayniidhaan beekna? Dammatayni irra jirtu. طيب أمجاد مرحبا. Maqaa ta'uu maaliin beekna Muhammadun jechuu kana? Dammatayni ta'uudhaanii laata? طيب أحمد maqaa ta'uu maaliin beekna? السلام عليكم Muhammadun jechuu kana. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ تنوين قبل ولا؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تنوين يني دبن تنوين أكز شكرا. وأما كان ittiin beekamu of duuba deebinee laaluu qabnaa jechuudha. Jecha tokko maqaa ta'uu wanni beeknuun gaaf duraa ismu yu'rafu bilkhafdi ismi wanni beekamuun kisraadhaan beekama. Jecha tokko kisraa yoo jalatti garte dhuma isaa ismi jettee beekta. Ammallee wattanwiini tanwiinaan beekama. Tanwiina jechuun fatatayni, kisratayni, dummatayni yoo ofirraa qabaate jechi tokko tanwi ismi jennee beekna jenne. Aya nahwiin ni hinaafti. Nahwiin ni hinaafti. Gaafsan amma hundi keessan hangi tokko yookaan misaala kennitaniit ufumaa jechuudha. Akka jabatti misaala lafa guutan jechuudha. Amma misaaluma gaafsan lafa keessan san irraanfattan jechuudha. Maaliif jennaan nahwiin tun ni hinaafti. Sanuu akkamitti hinaafti? Akka dhiiraatitti hinaafti moo akka dubartiitti hinaafti haa jennu? Akkuma dhiiraatitti hinaafti haa jennu. Namni irraa hinaafu dhiiraami. Wanni tokko moggaa isiidhaa bu'uu hin feetu. Anuma naanneessi, anuma qaqqabi, anuma wajjin ooli, ganama gizee kaatillee anuma laali, gizee nyaata nyaattullee anuma laali, gizee. Nyaata dalaydullee anuma dhageeffadhu jetti jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Yeroo hedduu yoo na shaagalte ani teetii jetti. Yookaan ammoo an sin beeku namaan jetti. Akka eenyutitti hinaafti jenne nahawiin waan biraaf moggaan hin feetu akka dhiiraatitti hinaafti. Dhiira ture naafami? Callistanii. Tayyib. Akka shamarraniitti hinaafan jechuudha. Namni hundinuu hinaafamaa nu qofattumaa deebistarre. Jara nu caalaa hinaafayyuu. Jara nu caalaa hinaafayyuu. Eega callistan dubbiin tun isinuma fakkaatti jennee isinitti gadi qabu jirra. Eega ofirraa deebistan ammoo gara jaraa achi deebisna. Jarumatu isinirra hinaafa fakkaatti. Duuba wattaniwiini jarri sunilleen kan hinaafu sun jara as keessa jiruu miti. Jara as keessa jiru wal nun lolchisinaadha. Warra as keessa jiru kun waaqadha. Orma bikka tanaan dhufnetu hinaafa. طيب والتنوين ودخول الألف واللام ألف في لام الرت سينو جن والشمس والقمر كان هند مثال في الدنقافسن اسمي كان بيكن وحروف الخفض حرف كسراتين بين جد جنة من إلى عن على في رب با كاف لام كان كن رت زينه واو باي تاي كان الرام فنو جچو إيقاله فللأسماء ذلك الرفع اسمين رفعين فرأتايا ما اسمي تو كرفع فدا هناك مربط الفرس اسمي وانجد أمو كرفع أكنا دوب مكا رفعي وجوجي غير دمات قول معروف قول معروف جتونس اسمي معروف جتونس اسمي لا اسمي ده تنوين قبله جتو هايا والنسب اسمي النسب لين فرتا اجي نسب لين فرتا رأيت محمدا جتا فكينيا كلي دبني ملي دبتاتو مجرو كنا رأيت محمدا وجن محمدا كما لا ما قال maal fudhate ammas harakaatama ofirraa qaba muhammadan nasbii ofirraa qaba jechuudha nasbii ofirraa qaba wal khafdu ammallee ismiin kibdaa yookaan kisraa ni qeebala fakkeenyi isaa marartu eenyu naa fida kana marartu bizaydin bimuhammadin marartu bimuhammadin marartu bizaydin ولا جزم فيها سكنان فرته سكنان هنجرو أبدا اسمي كيس هنجرو إيسا كيس جرو دوبا فعلي كيس جرا يجو فعلي كيس اللي فعلي كم كيس جرا فعلي أججا فعل الأمر كل اضرب واشرب افتح اقرأ ajaja jechuudha. Ajaja keessatti dhufa. Isin galee fi'ilii ajajaa keessatti sukunaan dhufa. Gosa baatirraa ismi meeqa fudhatee qormaata? Qormaanni hoggoo kan dhiyaatu. Dura gosti iraabaa meeqa yoo jenne amjaad deebisaa maal ta'a? Marhaba. أربعة. Afur jechuudha. Haaya. Gosa iraabaa afur hogguu taate gosa iraabaa afran kanarraa ismiin meeqa qaba yoo jennee gaafanne Muhammad Abdulqaadir ismiin meeqa qaba? Ana dubbistanii? Muhammad Abdulqaadir. نعم أنا دبستمو. Ismiin meeqa qaba gosa iraabaa kanarraa? Ismiin gosa iraabaatirraa meeqa qaba? Meeqa fudhata maqaan? Harakaa meeqa fudhata jechuudha? Sadi qaba. Harakaa sadii fudhata. طيب harakaa sadii fudhata. Aminaa Sultaan harakaan sadiin ismiin fudhatu sun harakaan sadiin ismiin fudhatu sun tami? رفع ونصب وخفض. رفع نصب وخفض. ذكر بدري fakkeenya ismii mee nuuf fidi. Kanuma fakkeessinee dabarsine kana jechuudha. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمدا. محمدا. طيب fakkeenya ismii fidde jechuudha. طيب Aishaa irkattuu tarkan baasisan. Naam ustaaz. Mee ismii tokko ka raf'ii ta'u fidi. Ismii tokko ka raf'ii ta'u fakkeenyaaf Muhammadun aw Zaydun. طيب محمد أمين ismii tokko ka nasbii qabu fidi. Ismii tokko ka nasbii qabu. مررت بزيدا جاء زيدا. Ka nasbii qabu jechuudha. Ka nasbii qabu. محمدا. رأيت زيدا. تمام. رأيت محمدا. طيب أم عبد الله أمة الله maqaa tokko ka kisraa qabu fidi mee. مررت بمحمد. مررت بمحمد ولا جزم فيها. جزمين سكنة سكنة نفكيسان كان كيسة نفو يجورا سكنة بكيت نفو فعلي كيسا فعلي أججا فعلي أمري كيسة نفو جنة. عبد الله محمد فعلي أمري فعلي أمري. فعلي أججا كما دبنة يجورا. انجلو سانني. طيب أحمد نور فعلي أججا كسكنا أبو فيدي. ورنجريتشون عز الدين فعلي أججا فيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. قل واشرب اضرب. قل واشرب واضرب. شكرا. أكرم أربعة جماعة كينيا بارك الله فيكم. وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. اسم كان فرأت يوجن رفع فرأت نصب فرأت خفض فرأت وجوج اسم سوان تيغو أمنج. اسمين كنو كمي يو إسا بين وان إني فرأت بين هري كسيمي ebalu soodaa fedha ebalu kookaa fedha bitanii si kennan ka soodaa fedhu saniif soodaa kenne hogguu jedhan dura nama soodaa fedhu beekuu qabda jechuudha. Ka kookaa fedhus beekuu qabda. Ismii kana dura isa beekuu qabda jechuudha. Harakaan raf'ii ka nasbii ka kabdii isaa kennuufu isaa beekuu qabda jechuudha. طيب وللأفعال من ذلك الرفع فعلي الأفتاء من ذلك سنرى الرفع رفع وللأفعال فعل ونف فعلي الأفتاء من ذلك وأنا مدبن سنرى الرفع رفع والنصب نصب والجزم سكنانس ولا خفض فيها كسران كيسنجر كسران كيسنجر جتشو فعلي فكين إسا فعلي وانجان فعلي صديق ودما إني نونو في دورة بفره كيساتي برات شوفتين فكين فعلي لا. Caamila ka jennee dabarsine san jechuudha. Hadara Muhammadun, ra'aytu Muhammadan, marartu bimuhammadin. Muhammadii san malee hundinuu maali? Maal jennaan? Fi'li jennaan jechuudha. Fi'li jennaan. Muhammadii san malee sadeenu fi'li. Fi'lii wanni inni fudhatu raf'iin fudhataa, nasbiin fudhataa, sukunaani fudhataa. Maal dideenni? Fi'lii fudhadhu jedha harakarraa. Kabdii. Harakaa maalii dide? Kasraa. Kasraa dide. Harakaa kisraa dide jechuudha. Harakaa kisraadhaa dide. Ani kisraa argaa hin danda'u jedhe. Isminoo maal didde? Jazmii didde. Ismiin harakarraa kamiin qeebalu jette? Jazmii. Jazmii didde. Ani jazmii argaa hin qeebalu jette. Ka fi'iliin dide ismi fudhate. Ka ismiin dide fi'ilii fudhate. Jarri lachuu lafa hin banne jechuudha. Garuu maal keessatti wali sharrakan? Ka jarri lachuu ofirraa hin didin ka jara hundaafuu ta'e. Ka jara lameeniifuu ta'e maal fa'a? Ka ismii fi fi'iliif illee ta'e. Ka bikka lachuttuu jarri lachuu fudhatte. Raf'ii fi nasbi. Raf'ii fi nasbi. طيب رفعي في نسبي جريت ولي قلن اسمي اللين أن انددو جرجة فعلي اللين أن انددو جرجة إنك بلا سني قلن سيدكم. طيب دوبا فكينيا رفعي رفعي yeroo fudhanne jechuudha. Fi'iliin raf'ii fudhataa jedhe. Fakkeenya isaa haa finnu. Fakkeenya isaa ya'kulu zaydun jenna. Ya'kulu zaydun jenna. Ya'kuluun kuni maal ta'utu isinii gaha? Ya'kulu Muhammadun jenna. Muhammadii kana moo Zaydii kana moo ya'kuluu kanatu fi'ili? Ya'kulu. Ya'kulutu fi'iliidha jechuudha. Kanaafuu ya'kuluu kana akirri isaa maal ta'ee argame? Harakatan fudhate? Dammaa fudhate. Ya'kulu harakaa dammaa fudhate jechuudha. Tamaam. والنسب جنة أكسم رأيت محمدا لتونس حضر محمد جتوسا أنت يا نسيبة أنت قلبي يا نسيبة كجته فكين يا نسبي رافدي فعلي نسبيته طيب ردينا فدي انجرتو هيا أسماء جمال فيدي Orma duraa muraaja'aa goona yoo isaan dhawamanis gubbumurraa gad deemu jirra. Haya wannasbu hadara Muhammadun hogguu jenne kamtu nasbii ta'e dhufe kamtu fi'li ammas hadaraa san jechuudha. طيب والجزم مثال جزم في النمس اضرب كدفيسني قالوا يجو كل واشرب يجو إلي أمري فرأة جنة أمري قفامتي فعلي مضارع لين فرأة قالوا فعلي كان اتيانا يا رب فده لم يضرب زيد وجو جنة نفرأة قالوا خمس قالوا اضرب كل واشرب سكنة يجو تمام أما قلقالة قونيتو أنواع الإعراب وأقسام أربعة الرفع ونصب وخفض وجزم فللأسباب من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها. ولما قالت اسمي في قرمان نك اسمي في فعل حركة ميكا كيست والتأن سؤال جتشو جوابني مالتا ميكا فرأتشو كيسا والتأن لما jechuudha. Meeqa keessatti wal dhaban ammas? Meeqa keessatti wal dhaban? Lama keessatti. Meeqa keessatti wal dhaban? Khafdii fi jazmii. Khafdii fi jazmii keessa wal dhaban. Ka tokko fudhate tokko ni dide. Tayyib. Ka tokko fudhate tokko ni dide jechuudha. Tamaam. Amma hagas yoo beene waliigalli isaanii hundinuu ammoo meeqa fudhatan kophaa isiitti nasbiinis yaani ismiinis kophaa isatti harakaa meeqa fudhate? Sadi fudhate. Kunis fi'iliinis kophatti harakaa meeqa fudhate? Innis fudhate jechuudha. Tayyib. Sadi fudhachuu keessatti hundinuu wal qixxaayan. Tokko tokko diduu keessatti illee hoo wal qixxooyne? Wal qixxaayan. Egaa harakaan walumaa galatti harakaan afuriimi? Afran keessaa meeqa didde ismiin? Lama sadi didde? Tokkoma didde. Haaya harakaa afran keessaa fi'ili illee meeqa didde? Tokko. Tokko dide jechuudha. Tokko dide. Tokko diduu keessatti jarri lachuu maal taate? Wal qixxooyte? Eeje. Wal qixxaawan jechuudha. Tokko diduu keessatti. Haaya. Ka isaan walitti fudhatanoo kanamu walitti fudhate? Meeqa? Meeqa keessa wal ta'an? Lama. Lama keessa wal ta'an. Lama keessa wal ta'anii meeqa keessa wal dhaban? Lama keessa wal dhaban. Tokko keessatti wal dhaban jechuudha. Kunis tokko fudhachuu dide, kunis tokko fudhachuu dide. Tayyib yoo akkanatti isinii galte dhukeetti kaastanii waan na hojjamu. Inni akka isaa mataadha. Asoofanii achi oofanii of keessa kakkaa'an jechuudha. Haaya. فللأسماء من ذلك الرفع مثال الاسم والفعل في حالة الرفع فكين اسم فعل قبو يرو رفع نحو يفرح الشهداء جنة يفرحون فعلي الشهداء اسمي إعراب يسد بريتشو يفرح فعل مضارع مرفوع لتجرد من الناسب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره الشهداء فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره مثال الاسم والفعل في حالة النسب اسم في فعلي lachuu haala nasbii keessatti nasbii godheetiin si garsiisaa jedha kun abbaan kitaabaa. Fakkeenyi isaa laan uhibba alkasala uhibbaan fi'li nasbii ta'e dhufe dhumni isaa. Alkasalaan fi'li yani ismi nasbii ta'e dhufe. Icraabni isaa لن حرف نفي ونسب واستقبال أحب فعل مضارع منصوب بلن علامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا جتشو. الكسلة جنة كسلانكم مفعول به منصوب وعلامة نسبه فتحة ظاهرة في آخره. مثال ذلك رضيت عن محمد خفضي الأمة خفضي كسرى مثال الخفض جنة. رضيت جالدي جرا عن محمد محمد الره كسر الألال. رضيت فعل وفاعل عن حرف جر محمد مجرور بعن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره الجار والمجرور متعلق برضيت. وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم. مثال لجزم مثال ذلك نحو لم يفلح متكاسل ليفلح يفلح سنما سكنات أيتشو فعل مضارع كدمت إساء سكنات. لم حرف نفي وجزم قلب يفلح فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون جن متكاسل جتشون سنو فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. انتهى. إعرابni isaa kana fakkaata. Gurra isinaa bahu namni rabbi laaffisee ammoo akkanumatti haffazeetuma inshallah guyyaa booda dhukeerraa kaasuuf ta'a. Asitti dhaabbata darsiin keenya jam'aatul khayr. أحسن الله إليكم تتافي كيسانيف ربي سن راجالته ربي.